Tole, amma maal jedhu? Ghuslu yawmal jum'ati. Ghuslu yawmal jum'atiin kun hiika lama qaba. Ghuslu yawmal jum'atiin hal huwa min idaafati sababi ilaa musabbabihi moo am idaafat masdari ilaa zarfihi dha? Kana jechuun jum'aa duuba miti jecha kan dhiqatamu. Jum'aa dura malee tokko ganama salaata subiitimi yeroo jum'aaf deeman sani. Maaliif wanni sababni godhameef qilleensa tokko tokko hafuura namarra jiru tokkoo fi wasaka namarra jiru tokko ofirraa adeemsisuuf waan ta'eef yeroon sun immoo yeroo jum'aaf deemuuf ka'an waan ta'eef yeroo san dhiqatamaa jecha. Tole, lammata hadiisa lammataa qaraa. وعن سمرة رضي الله تعالى عنه قال. Wadda'a namni dhiqate yawmal jum'ati guyyaa jum'aa ka wadda'ate. فبها ونعمت. Fabiha ay fa akhdhu ruksati fa bi akhdhi ruksati ruksaa Rabbiin godheef kana wadda'atuma qofaan gara jum'aa deemu kana qabatooni. ونعمت. Isii waa tolte nu'ma isii qabatuun sun ruksaa san qabatuun jedhe. ومن اغتسل فالغسل أفضل. Namni dhiqate immoo dhiqaansatu isaaf caala. رواه الخمسة وحسنه الترمذي. Khamsatu odeesse Tirmiidiin hasan je'eeniin. Amma maal jedhe? Fabihaa wa ni'mat jechuuni damiirri asii fabihaa kalimaa jettu tuni fabihaa ay man tawadda'a fabirruksati akhadha wa ni'mat dhalika ruksaa jechuu takka akkana maanan takkaahu namni ruksaa qabate ruksaan sun waa tolte jechuudha takka man tawadda'a فبها أي فبهذه الخصلة أو بهذه الفعلة أخذ أو بهذه الفعلة ينال الفضل درجة gubbarra gaha kana dalaguudha wudu'a kana dalaguudha. ونعمت هذه الخصلة ni'maan ee waa tolte maalin karoorri kun yookaan rogni inni dalage kun dalagaa inni dalage kun waa tolte wadda'atuu qofti jechuudha. Na'am. ومن اغتسل فالغسل أفضل. أما حديث لما أستي في ديوانين إمام حافظ بن حجر العسقلاني رحمه الله ما جتشو إساتي بيتني dhiqaansi guyyaa jum'aadha jecha lama keessa jira olomaa fi jechuu yaada. Warra waajiba jedhuu fi warra sunnaa jedhulletu jira fiihi qawlayni jechuu barbaada. Jecha lamatu keessa jira jechaaf hadiisa lama bakka takka fide. Sila hadiis tokkoon hin geeffata. Yookaan hadiisni biraa tokko kana fakka hedduu jira. Amma hukmi isaa hin dubbanne. San duratti mee samuraa kanarraa isin haasawu. Samuraan kun waan ajaba qaba. Waa irraa babbarannu wayiitu jira. Samuraan kun Samuraa bin Jundub bin Hilaal al-Fazaarii jedhaniini. Haadhatu qabatee eega abbaan isaa du'ee micaa xiqqaa wahiiti Madiinan galte. Guyyaa tokko Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ijoollee guuret abboo ati hin geenne wataaddara deebi jedhan ati geette deebi jedhan osoma akkas jedhuuni micaa tokko isa biraa ati deemi jedheeni Samura ati deemi jedheen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Jennaan Rasuula Rabbi jee bar micaa ati achi dabarsisan osoo fal'aansoo bahe jette ani gombisaa jeen. Ka ati amma achi dabarsitee na dhiifte kana osoo fal'aansoo bahi naan jette anin gombisa bar jeen. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam kaana Hasan salaam hin jaalatan. Hasan Samurarraa dhagahuun shakkimaan qabu dhagahee jedhan. Maaliifii jennaan inni biyya Basraa waan tureef Hasan al-Basrii warra Basraa waan ta'eef namni ol caalimaa biyya sanitti argamee akkamitti irraa hin qaraane jennaa irraa qara'e jechuu kennaa jedhanii kalas hadiifni isaa sayya jedhe. Warri kana jedhu Ali al-Madiinii faa, sheeka Imaam al-Bukhaarii, Imaam al-Bukhaarii faa, tilmiida Imaam al-Bukhaarii Tirmidii faa rahimahumullah. Jaroonni kun dhagaye muxlaqumattuyyuu hadiisa kana kan jedhe dhagaye jedhanii. Warri lammataa kanarra ka jiru hedduudha ulamaani hedduun Ibn Baaz faallee rahimahullah namni birallee waan kana rajjahan wanni kana rajjahaniifi Samuraan. Biyya san keessa amata hedduu waan tureef, sunis waan achi keessa tureef dhaga'e jedhani. Jechi lammata Hasan al-Basriin Samuraa irraa waan tokko hin dhageenye warra jedhu jira. Wannuma tokko wanni hin dhageenye jiru. Inni kitaaba isaa irraayi qara'e malee isarraa waan dhageenye hadiisa isaa fudhannu jedhan. Yahya ibn Qaxxiin faa, Ibn Ma'iin faa, Ibn Hibbaan faa waan akkasii dubbatan. Sadaffaani hadiisa tokkocha qofa irraa dhagahe Hasan al-Basri. Samurarra hadiisa tokkocha qofa dhagahe. Hadiisni dhagahe hadiisa aqiiqaa qofa dhagahe. Maaliif hadiisa aqiiqaa jettan jennaan, Imaam al-Bukhari rahimahullah Habiib bin Shahiid irraa qaala amarani ibn Siiriina jedhe. Ibn Siiriinan na ajaje jedhe. An as'ala al-Hasana mimman sami'a hadiisa al-aqiiqa. Hadiisa aqiiqaa eenyurraa dhageette ani Hasan al-Basrii gaafatan. Qaala fasa'altuhu faqaala min Samurata bin Jundub. An Samurarraa dhagahee jedhe. Eega kun maarree hadiisa Samuraa dhagahuudha jedhanii Imaamu Nasaa'iin faa, Imaamu Daaraa Quxriin faa, Imaamu Bazzaar faa, Ibn Asaakir faa, Abdul Haqq Ishbiiliin faa rahimahumullah. Warroonni kunniin maal jedharree ka hadiisa tokkocha kana malee hin dhageenne jedhan. Amma bakka kanatti nuti ka irra deemne هو الأفضل قول الأول وهو الراجح جتش درة أن الحسن البصري سمع من سمرة مطلقا مطلق إمت أجهي مالي بي سوان تريف أمت هدوان أتشتائي إذا حديث tokkocha irraa dhagahe jenne kaan maaltu irraa dhaga'uun dhorgemaa maaf hin dhageenye jechuu ni qabna, hin dhagahe jechuutu raajiha jedhaniini. Wal ilmu inda Allah. Amma jecha lammataa itti haa darru. Jechi lammataa itti tarru maayin guyyaa jum'aa dhiqatuun dirqama moo dirqamaa miti? Dhiqaansi guyyaa jum'aadhaa dirqama moo waajiba moo waajibaa miti? Asitti Ulama'ni lamatti wal qoodan. Gariin warra dirqama jedheen, garii warra dirqamaa miti jedhe. Warri dirqama jedhu daliila hedduu qabna nurraa dhagahaa jedhan. Isaan warra Zaahiriyyaa fa'a, Maalikiin fa'a rahimahumullah, Abu Hureyraa, Umariin, Abu Sa'iidin, namoota hedduu ulama'arraa. Warri dirqama dhiqatu guyyaa Jum'anii. Dalilli keessan maal jennaan, tokkoffaa hadiisa Abi Sa'iid al-Kudri, ghuslu yawm al-jum'ati waajibu ala kulli muslim. Hadiisa kana takka jedha jedha. Lammata hadiisa Abdullah ibn Umar, sami'tu Rasuulallahi yaquulu sallallahu alayhi wasallam yaquul idhaa araada ahadukum an ya'tiya al-jum'ata falyaghtasil. Hadiisa akkana jedhe Rasuulli alayhi salaam. Namni tokko jum'aa yoo dhufuu fedhe haa dhiqatuu jedhani Rasuulli, hadiisa Bukhaarii Muslimi. Man ata aljum'ata min alrijaali wannisaa'i falyaghtasil waman lam ya'tihi falaysa alayhi ghuslun min alrijaali wannisaa'i. Hadiisa Bukhaarii Muslim. Namni jum'aa dhufe dhiqaansi isa irratti dirqama. Namni hin dhufne immoo dubartii dhiirarra illee homuu irra hin jiranii jedhanii jee hadiisa kana qabannee dirqama jenne jedha. Tokko lammata. حديث عبد الله بن عباس، طاووس قال لابن عباس ذكروا أن النبي قال اغتسلوا يوم الجمعة واغسلوا رؤوسكم. Guyyaa jum'aa dhiqadhaa jedhanii, yoo janaaballeen qabdan mee akkam jennaa? Qaala fa amma al-ghuslu fa na'am, ee dhugaadha je'een Abdallah ibn Abbas Xaawus gaafatee jennaan. Lama sadaffaa hadiisa Abi Hureyra, haqqun alaa kulli muslimin an yaghtasila fi kulli sab'ati ayyaamin yaghsilu ra'sahu wa jasadahu. Torbaan keessatti guyyaa tokko namni muslimaa dhiqatuu qabaa. Aqalli torbee torbeedhaan dhiqatuu qaba waan jedhaniif Rasuulli alayhi salaatu wassalaam diqaa dirqama waan ta'eef torbee keessatti guyyaa tokko dhiqatuun dirqama nurratti, guyyaan sun jum'aadha jenna. Afraffaa hadiisa tokko Umar guyyaa tokko kophatti osoo jiru guyyaa jum'aa namni tokko muhaajirtoota irraa seene. Umar itti lallabe, maal abboo sa'aatii kan sii ta'e kophatti jira beeka, ati muhaajirtoota irraa taate, warra awwala isliminnaa seenee irraa taate, amma yeroo kana seenta masii ta'e jennaan, qaala innii shughiltu falan anqalib ilaa ahli hatta sami'tu ta'diin. Ani ebboo hin shaagalame, eega azaana dhagahee yiqeetti deebi'ee waa tottolfadhee homaa hojjannee iyyuu waddaadhee ima dhufee jedheen. Waddaadhee ima dhufee jedheen Umariin. Kopharra jira beeka Umar. Radiyallahu ta'ala anhu arda. Jennaan Umar, wal wuduu aydan, ammallee wuduu amalee homaan goone jetta. Kanaaf turte dhuftelle ammallee wuduu amalee jetta. Maal jechuudha? Wuduu amalee waan biraan dalage jettee natti himta, hin lolee. Ma'anaan kana Umar. Inni wuduu'a qofaan dhufuu ni loliin. Maa dhiqatu dhabde? Wuduu'uma qofa maa tahe? Kanaafuu hadiisan kana qabannee dirqama jennaanii jedhan. Akkas jettaniif dhageettanii? Tole. Warri kun homaa yaa Rabbi maal wahuma qabani jarri kun? Maal jettan? Ee, warri sunnaa jedhu. Warri kun immoo lakki, waajibaa miti, sunnaadha jedhe. Maal daliilli keessa? Hadiisa reef qaraane ka Samuraa kana. Warri akkana jedhu immoo jumhuurul fuqahaa min as-salafi wal khalafi. Jumhuur hedduun ulamaa warra duraatirra warra duubaa irra hedduun ulamaa lakki, sunnaa malee waajibaa miti. Maaliif jennaan, Aishaan radiyallahu ta'ala hadiisa hedduu fudhatan isaa illee, كان الناس مهنة أنفسهم وكانوا إذا راحوا إلى الجمعة راحوا في هيئتهم فقيل لهم لو اغتسلتم. Maal jetti haati teen Aishaan? Namni yeroo sani gabareedha, hin qotaa, waa hojjetaa, awwaara adda addaa ofi kaasaa. Sababaa kanaaf Rasuulli osoo dhiqattanii hoo jedhanii. Inni gale namni awwaara daaraa maali ofirraa qabee dhufaami, waa dalagaa, kun sibiila tumaa, kun immootu waa warshaa waa hojjetaa, kun kaan hojjetaa arganii jennaan Rasuul alayhi salaatu salaam osoo dhiqattanii hoo jedhanii jedhe. Osoo dhiqattanii hoon kuni dirqamaa miti jechuu kenna. Sababni wanni kana jedhameef illee kaana. Hafuura fa'aatti irraa argamaa. Qaala لو أنكم تطهرتم ليومكم هذا rasuulli jedheeni. Kun sunnummaa kenna takka jedha. Ammallee asitti illee من hadiisa biraa keessatti Rasuul alayhi salaatu, hadiisa Abi Hureyra, من توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى الجمعة فاستمع وأنصت غفر له ما بينه وبين الجمعة وزيادة 3 أيام وما فقد لغى. Hadiisa biroo kennan wudu'a tolchatee dhaqe jum'aa dhageeffatee jedhe, Rabbi isaaf araarama jedhe. Waan jum'aa dhiqaansaan dubbanne kunillee sunnaa jechuu kenna. Osoo inni agartaniitiin ka dirqama ta'u taate Rasuulli maa dubbatuu dhabe? على كل حال، الراجح في المسألة وهو قول من قال إنه مستحب وليس بواجب، والقول بالوجوب قوي، لكن الراجح قول من قال إنه مستحب، وهو ما أشار إليه الحافظ واختاره شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. نعم. إيه، yeroo takka wal dhaqqaban, biyya takka illee. Inni Samurallee Basri, Basraa ta'a. Hasan al-Basri illee warra Basraati. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam, amma maal jenne? Sunnaa jenneemi, laakiin namni haga danda'e osoo dhiqatu osoo dhiisuu dhabeeyyi irra caala. ألا يدع الغسل يوم الجمعة حتى متى تهيأت له الأسباب. Yoo sababa argate, yoo mijjaaheef, osoo ima dhiqate sanuma caalaa jechumarra jirra. Amma dhiisuun barbaachisaa miti. نعم. كان النبي يقرئنا القرآن. Amma waan biraa itti dhufne. Aliy irraa odeeffame رضي الله تعالى عنه قال, Aliyyoon jedhe, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulli Rabbii tahanii jiran يقرئنا القرآن. Qur'aana kanu qaraa'isan tahan. ما لم يكن جنبا. Waan janaabdaa hin qabne. Yoo janaabaa qabaatan immoo hin qaraa'isanii. رواه أحمد والأربعة، وهذا لفظ الترمذي، وحسنه وصححه ابن حبان. Eshi, رواه maal jedhe keessa? رواه أحمد والأربعة. رواه أحمد tokkom, رواه الأربعة jedhe. رواه الخمسة، وهذا لفظ الترمذي، وحسنه وصححه ابن حبان jedhe. رواه أحمد رد. إيه. رد. Isitu dabaleemi. Eshi, hadiisa kana, hadiisa Ali ibn Abi Talib, Abi Daawud illee, Tirmidhi illee, Nasaa'i illee, Ibn Maajah illee, Ahmad illee, Ibn Hibbaan illee kulliin kana odeessan. Laakiin hadiisa kana keessa nama tokko maqaan isaa Abdullah ibn Salima, Abdullah ibn Salimat al-Muraadi jedhamtu keessa jira. Abdullah ibn Salimat al-Muraadin kuni tuqaa qaba. وهو متكلم فيه. Keessa dubbiin ulamaani hedduun ulamaa daciifa jedheeni. Daciifummaa isaa kana nama heddutu irra jira. وإن حكم الترمذي بصحته وكذا ابن السكن وعبد الحق والإمام البغوي رحمه الله. حديثني لك تقا قبا ضعيفا جتشو كان الرجرات طوله. Karaa birootiin mutaaba'aan isallee ka godhame ni jira. هكذا رأيت رسول الله توضأ ثم قرأ شيئا من القرآن ثم قال: هذا لمن ليس بجنب، فأما الجنب فلا ولا آية. جرسول namni janaabaa qabu aaya tokkollee qara'uu hin danda'u jedhe. Hadiifni kunillee tuqama qaba. Amma gaa asumatti dhaabneet أن النبي لا يقرأ الجنب ولا الحائض شيئا من القرآن. حديثني birallee ka jedhu ni jira. Sunillee tuqaanii maqaba. Garuu waluma keessa Ismaaciil bin Ayyaash faa keessa jira. Riwaayaan Ismaaciil Hijaaziyyoota irraa daciifa jechuu, hojjaa hin godhamu jechuu keessa jira. Kunillee tuqama qaba. Amma gaa hadiifni kuni hukmitti tarra. Haga hukmii kana geessinu adaan isa. Hukmiin hadiisa kana amma hadiisa kanaan namni janaabaa qabu Qur'aanan qara'u haga dhiqatutti jechurra jira. Akkanaan namni janaabaa qabu hin dhiqatu, Qur'aanan qara'u haga dhiqatutti. Kuni وهذا قول جمهور أهل العلم. Hedduun ulamaa akkanuma jedha. Hadiifni asitti dhufte daciifa. يقوي بعضه بعضا jedhanii. Tole. Warri keenna warri malaa maal jedhan? Waan diqqoo yoo taate malee jedhanii. Aayaa gaggabaabduu, aayaa takkaa lama yoo taate malee. Imaamu Shaafi'iin lakki. Aayaa takka takka hin jennu, yoo zikriif taate hin tayaa. Aaya qara'uun yoo zikriif taate hin taha. Wirdiif yoo taate hin taha. Yoo wirdiif hin ta'in lakki hin ta'u jeenni. Fakkiin aayaa kursiyyii, mu'awwizateen, ikhlaas zikriif yoo ta'e homaa rakkinna hin qabu. Yookaan immoo hin tahaa jedhe. Amma asitti oloma'ni lama lamatti qoodaman. Ka lammata, warri lammata Qur'aana janaabaa ta'e qabaatee qabaatu baate qara'uun hin ta'a jedhe. Janaaballee haa qabaatu. Olomaani gadi. Hin ta'u, homaa rakkina qabu. Maali jennee? Maal daliilli keessan? Maal qabattan isin? Qur'aana yeroo hunda qara'uun hin ta'a. Janaabaa qabaate qabaatu baate warra jedhu. Warra zaahiriyyoota fa'atu jedha. Maali daliilli keessan jennaani? Tokkoffaa, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam haati teen Aishaan yoo haala isaanii, dhikri isaanii irraa dubbattu, كان يذكر الله على كل أحيان. Haala hunda keessatti Rasuulli dhikrii godhaa. Dhikriin kun Qur'aana jedha. Maal akkami dhikriin Qur'aana jettan jennaan, Rabbitu إنا نحن نزلنا الذكر jedhe. Dhikriin Qur'aana itti baana. Lafdiin dhikrii kun Qur'aana irratti dubbatama. Kanaafuu Qur'aannis waan keessa ooluuf, Rasuulli dhikrii gidee hunda waan godhuuf, kanaafuu dhikriin yeroo hunda waan godhuuf janaabaa qabaate qabaatu baate Qur'aan illee keessuma oolaa hin ta'a jedhanii. Lammata, asliin jedhanii wanni tokko haraama tahuu dhabuudha. Aslii wanna tokko halaala tahuudha. Janaaban qara'uun halaala haga daliilli qulqulluun dhufee lakki hin qara'inaa nuun jedhutti jenneen. Daliila qaraane kana hoo maal jette? Lakki, daliilli qaraatan guutuu daciifa, isii hin qabannu, asli hin baqqaa jenne. Kanarratti ulamaa'ni hedduun jiranii. Xabaan waatu jira. Amma hin baqqaa jechuun kunillee ilaalchi isaa gaariidha. Gara daliilaa yoo ilaalle, hin baqqaa jechuu kanatti daliilli wajaahaa qaba. Hujjaan isaanii jabaadha. Wanni isaan qabatanii deeman bareedaadha. Hadiisa oloma'ni xabii'aa qaanuuna qaban, qaa'idaa qaban. Yoo hadiisni tuqaa qabaate waan san ittiin jabeessan keessatti, waan san ittiin jajjabeessan. Amma dhoorgaan jajjabaa ta'uu hin danda'u. Maaliif? Hadiisni isaa waan daciifa ta'eef. Karaahatti gassiqa. Karaahatti gad siqa dhoogga dhachisu. Kaman kara dhooggan dhufe san maalitti gad siqa? Karaahatti gad siqa. Yoo achii karaahaa ta'e asii jawaaza ta'e. Xabii'aan ulumaa'a yoo hadiifni daciifa tahee lafziin sun wujuuba irratti kan dallaltu taate istihbaabatti gad siisan. Yoo hadiifni daciifan tahee lafziin sun ka haraama irratti dallaltu taate karaahatti gad siisa. Maaliif ihtiyaaxaf. Kanaafuu amma qaacidaa asin dura dabarreessanii fi waan kanarratti sunnaa jechutu caalaa karaahaa jechutu caalaa qara'uuni. Ammallee Abdallah ibn Abbaas akki jedhu ka annahu laa yaraa bilqiraa'ati liljunubi ba'san jedhu. Namni janaabaa qabu Qur'aana qara'uun homaan tahuu jechurra jiraata. Abdullah ibn Abbaas homaan tahuu jedha. Kana qabata. Ala kulli haal wanni irraa buunuun maa inni? Wanni irraa buunuuni namni janaabaa qabu caalan isaaf dhiqatuma osoo hin dhiqanne duratti Qur'aana qara'uu dhabuudha. Laakiin namni faallaa sanii jedhe inkaara godhuu dhabuudha. Isinii gale? Yoo janaaballee hin qara'a jedhe dooggu dhabu. Laakiin gayru mashhuurin wa haadhaa mukhaalif li ra'yi jumhuur ahli ilmi. Hedduu ulamaa faallaa waan ta'eef laakiin mas'alaan khilaafa quwwaa qabdu jabeenna waan qabduuf tashdiidni keessatti hin barbaachisu. Isinii gale? Amma dubartiin heydii qabdu Qur'aana qara'uun Qur'aana harkaan qabatuu miti beeka ka durallee qara'uu jenne malee. Ila waa lama walitti hin makina. Haga ammaa ka dubbannu kun Qur'aana qara'uu malee harkaan qabatuu miti. Harkaan qabatuun dhoorgama nam janabaa qabuuf. Harkaan hin qabatu. Qara'uu jenne afaan irraa. Qara'uun hin tahafu moo hin ta'utti jedha amma. Dubartiin heydii qabdullee Qur'aana qara'uun hin taha moo hin ta'u malee harkaan qabatuu miti. Harkaan qabatuu waan biraa. Dhoorgamaadha. Eh? Kama qomaa qabdu qara'uun tahaadha. Ka irra jiran amma irratti wal dhabe jennu kun hin taaf hin ta'u irra ka doorre kun maayin kama qomaa qara'u qabu qara'uun taha moo hin ta'u irratti. Qara'uun hin ta'u jechuurra jiraata. Hedduun Qur'aana namni janaabaa qabu Qur'aana qara'uu takka hin ta'u jechuurra jiraata. Lakkiin qara'uun hima tahaa warra jedhu jira. Caalaan maal jedhu? Dhiisumaa laakiin nama hin baqqaa jedhellee faallaa dhaabbatuu dhabuudha. Walii gallee?